The second stage of labor. Second stage of labor jechuun maali? Kana laallaga. Second stage of labor jechuun sadarkaa lammaffaa, ciniinmuu sadarkaa lammaffaa jechuudha. Definition is, it is a stage from full dilatation of cervix until baby is born. Eega sarviksiin guutuu guututti sentimeetira 10 banamirraa kaasee hanga ilmoon dhalattutti jidduu jirtu tanaatu second stage of labor jedhama. Durationiin isaa hangi inni namarra turu, hangi inni dubartiirra turu hangam takka? Pirimi giraavida warreen kanaan duran hin dhalin warra haaraa jechuudha. Gorommii 45 minutes up to 1 hour. As long as 2 hour. Daqiiqaa 45 irraa hanga sa'aatii takkaati hangi inni irra turu. Yoo dheerate sa'aatii 2 achii ol turuu hin qabu. Warreen maltii giraavidaa ta'an ammoo warreen hedduu ta'aniif half hour can be as little as 5 minutes. Daqiiqaa 30 irraa hanga xiqqaansaa daqiiqaa 5. Xiqqaansaa daqiiqaa 5 achii booda ilmoonni dhalatti. Note be, there should always be advance or descent in this stage. Yeroo kana yeroo ilmoo sirri gabbaatu, yeroo mataan mucaadhaa sirri gabbahu waan taateef yeroon kun sirritti eegamuu qaba. The sign of second stage, mallattoon sadarkaa tanarra dubartiin takka ciniinmuu sii gahuudhaa maali? Ka jalqabaa no cervix feel on vaginal examination. Yeroo qubaan vaginaa kana keessa yeroo laaltu sarviksiin hin jirtu. Guutuu guututti adda ballattee jirti jechuudha. Contraction are much stronger. Contractioniin hanga duraanii caalaa cimee jira and last 30 up to 50 seconds. Yeroon inni irra turu sekundii 30 irraa hanga 50tti ol guddatee jira. The patient wanted to push, argi to push. Gadhii buufeeti sirritti gadhii buufeeti yeroo tana. Sometimes head can be seen as a vulva. Yeroo laalan yeroo takka takka mataa mucaa ni mul'ata. Kagabbahee jiru. The mechanism of normal labor. Adeemsa ciniinmuun rakkoon qabne, ciniinmuun nagayaa itti deemtu akkam? The series of movement is that occur on fetus during the process of labor in its journey through the pelvis is called the mechanism of labor. Adeemsa ciniinmuudhaa jechuun kuni tartiiba yookaan dhawaata sochii fetasiin yeroo ciniinmuu tana keessa karaa ittiin baatu kana keessa deemtu kanaatu mechanism of labor jedhama. The ability of the fetus to successfully negotiate the pelvic during labor and deliveries. Dandeettiin fetasiin takka sirnaan pelvikii haadhaa tana keessa dabruu danda'uudhaan yeroo ciniinmuudhaa fi da'umsaa kana. It is dependent on the complex interaction of three variables. Wantoota sadii irratti hundaa'u. Wantoota sadiin asii gadi laaluu deemnu kanarratti hundaa'u. Ilmoon palvikii kana keessaan sirritti gabbaatee dhalachuu danda'uun kun. Inni tokkoffaa paawarii. Humna jechuudha. Uterine contraction. Humna gadaamisii ilmoo tana kottoonfatee irraa baasuu danda'uu takka. The second one is passenger. Dandeettii fitasiisanii. Fitasiin sun achi keessaan bahuu danda'uu irra guddachuu fa'aa dhabuu jechuudha. Inni sadaffaa passagee karaa sana maternal pelvis. Lafeen sun sirri balloo taatee ilmoo dabarsuu danda'u. Wantoonni sadeen kun yoo guutame qofa ilmoon nagayaan karaa san dabarti. Tokkoffaa humna ittiin baasu qabaachuu qaba. Yuturasiin. Inni lammaffaadhaa ilmoon sun achi keessaan bahuudhaaf danda'uu ta'uu qabdi. Achi keessa bahuu danda'uu qabdi.
kasadaffaadhaa karaan sun ballaa ta'uufi qabu. Another one is cardinal movement. Sochiilee ijoo, sochiilee bu'uuraatu jira. Refers to the change in position of fetal. Ilmoon tuni fetal heading kun mataan mucaa kun iddoo jijjiirrachaa deema. Sochii taasisuu jira. During its passage through the Barzi canal yeroo karaa san keessaan gad bahu sochii taasisuu jira. Sochii kanaatu cardinal movement jedhanii. Isiin tuni torbaa jira. Seven cardinal movement jedhanii. Tokko engagement jedhanii. On descend, flexion, internal rotation, extension, external rotation and expulsion. Sochii kana torbanuu takka takka laallame. Yeroo akkam engagement jennaani, yeroo akkam descent jennaani. Tokkoffaa engagement jenna. Engagement jechuun gas seenuu jechuudha. Pelvic yaadaa kana keessa. The passage of widest diameter of presenting part to a level below plane of pelvic inlet. Banaa pelvikiidhaa kana keessa gas seenuu jechuudha. Mataan mucaa yeroo qaqqabatan mul'achuu dhabuu kanaatu engagement jedhama. Keessa gas seenuu san uraa bahuu ni deemu kana keessa gas seenuu santu engagement jedhama. Kabiraa sochiin itti aantu descent. Descent jechuun downward passage of presenting part through the Barzi canal. Amma reefu mataan mucaa uraa kana tuqee keessaan akka gaddabruu santu descent jedhama. Uraa san bira gakkutee, lafee san bira gakkutee gara alaatti gabbahuudhaaf. Greatest descent is occur in decelerating phase and the second stage of phase. Yeroo sarviksiin guutuu guutuu duraa banamtee karaan banaa ta'ee yeroo tana yeroon descenting gaggeeffamu. Inni itti aanu flexionidha. Flexion jechuun adda diriirfachuu jechuudha. Adda diriiruu jechuun suuraan isaanii jirti ni ilaalu. Occur passively help to present smallest presenting diameter. Karaa duraan akkana wali gajjee kanaatu akkana ol diriirfata jechuudha. Suuraa sanirra ilaali. Head is floating before engagement. Engagementiidhaan dura mataan mucaadhaa floatingidha ni dededdeema. Eega engagementiiti immoo engagementii jennaan keessa gasseene lafee san keessa san booda waggaa gaddeeme flexionii gaggeeffama. Ni diriira mataan mucaa kun. Duraan gamas jallatee jira ammammoo gamana diriira mormi mucaadhaa. Isteeppii sadaffaa irratti intarnaal rooteeshiniidhaaf deema. Keessatti shir jechuudhaa deema. Intarnaal rooteeshiniin rooteeshin of pirezentiing paartii from its original position to anteroo poosteriyoor poozishin. Keessatti shir jaa jechuudha. Yeroo kana egaa kirooniingii jira munyuuquu akkanatti. Akkanatti akka ijoollee harkaan deemtuutti deemuu jira. Encirclement of largest diameter of the fetal head by vulvar ring is known as crowning. Hamartii lafee tanarra kanatti keessaan achi bahuudhaaf munyuuquu isaa santu internal rotation jedhama. Amma yeroo internal rotation dhaasani lafee tana keessa achi jala dabruudhaaf eega mataa akkana keessachi haa'e akkanatti ol jechaa deema jechuudha. As keessaan achi bahuudha. Internal rotation keessatti shirja karaa bal'aatti. San booda eega complete rotation eega fixee booda beginning to extension. Mataan mucaadhaa gamana jechuu eegale jechuu gara duubaatti extend ta'uu eegale. Diriirfata. Suuraa sanirra ilaali eega complete extension eega fixee booda
mataan mucaadhaa asiin akkana ol bahee jira jechuudha. Mataa ol dhaabee jira. San booda garam deebi'a. Ekistarnaal rooteeshinii eega ala bahee rooteet tahuu deema. Gurmuutana keessa ceehuutana keessaa baafachuudhaa deema. Reestituushin jaaniin takkaa ekistarnaal rooteeshinii. Sarviksii tana duraan karaan inni itti dhufe walakkaasiitiin dhufee akkanatti labba gara galeetii gurmuutana keessaa baafata. Inni itti aanu deliverii of anteerar shuuldar. Shuuldariin takka keessaa baati. Keessaa baateetii hoggaa akkasitti ol jiruusan shuuldarii takka baafata. Hoggaa gad deebi'u shuuldariin kunis ni baati. San booda wilii shuuldarii lamaan baanaan dhalatee ja'u. Sochiin nuti baannu isii kana. Amma egaa ekisteenshiniin sun akkamitti taati? Force of uterine contractionidhaa fi muscle of pelvic floor maashaa pelvikii irra jiru kanaa fi duuba gadaameessi gad dhiibuu kanaatu ekisteendi godhee achi dhiibee san booda eega ala bahe ekistarnaal rooteetaa. Ekistarnaal rooteet jechuun restituushin jedhama karaa biraatiin. Return of fetal to correct position in related to fatal torso. Karaa duraan dhufee wajjin tartiiba tokkotti deebi'a. Yeroo ekistarnaal rooteet juutana gurmuu lamaan yookaan ceehuu lamaan tanaatu dhalachuu deema ala bahuu deema. Torbaffaa irratti ekispalshinii ala baha guutuutti deliverii of rest sochiilee torban tanaatu kaardinaal muuvmentii jedhama. Management of second stage. Dubartii ciniinmuunsi sadarkaa lammaffaarra jirtu tana tajaajilli godhamuuf maali? Maternal care and well-being evaluation sirriirra jiraa nageenyummaa sii kana mirkaneeffachuudhaaf wantoonni taasifamu maali? Tokkoffaa BP monitoringiidha. Blood pressure haadhaa. Every one hour if indicated more frequently sa'aatii takka takkaan laalame. Yoo immoo barbaachise kanaa olittillee sa'aatii takka gadittillee laaluu ni danda'anii pulse rate, temperature and respiration rate every 30 minutes. Yara kana sadeen ammoo daqiiqaa 30-30 laalanii evaluate general condition haala waliigalasii gamaagamta. Fatigue, dadhabbii, pain, dhukkubbii, physical depletion, qaamaan gabbuu. And the state of hydration haala dhangala'aa isiidha. Kana ilaalta. Evaluate for presence of the urge to push. Amma gadhiibuu fedhuu siisan ittanuu barbaaduu siisan ni mirkaneeffatta. Takka ammoo carraaqqee isiin gootu sanillee. Avoid early push. Yeroo kana daftee akkan dhiibne osoo isiin gadi hin dhufne. Sanittiif ta'a. She can attain any position until presenting part is visible. Hanga wanni gaddeemaa sun mul'attutti poozishinii barbaaddetti taa'uu dandeessi. Yookaan immoo hanga or until delivery is imminent hanga ilmoon gaddeemtu sun hanga mul'attutti poozishinii isii mijaa'ee taa'uu dandeessi. The woman should be empty her bladder before delivery. Dahuudhaan dura dubartiin sadarkaa tanarra jirtu bladderiin isii qulqullaa'uu qaba, fincaanuu qabdi. Birthing position. Birthing position jechuun poozishina takka akkaataa itti dahan poozishinis. Woman can assume any position. Position is imijjaa'e filachuu dandeessi. For example, semi-sitting jilbara faarratti. Semi-sitting jechuun xiqqoo teessee jechuu ofirra teessee ofirra kanatti olloitee kanatti teessee jechuu. Squatting irra taa'uudha. Kneeling jilbiifatteetis yookaan immoo left lateral position cinaa ciifteetis.
unless delivery is imminent or there is need for operative vaginal delivery or episiotomy yoo baqaysuun barbaadame malee. Takkaammoo yooniif da'umsa saniif poozishiniin mijjatu kana malee hin jiru je'ame malee poozishinii isii mijjatetti da'uu dandeessi dubartiin takka. Prolonged recumbent position should be avoided. Wanni dhorkamu miila akkana samii dachaasanii recumbent position jechuun miila san achumarra gubbaa kaa'anii waan miila dubartootarra kaa'an san recumbent position jechuun duwwaan ciisanii miila ol dadachaafattee yeroo dheeraadhaaf akkasi ciisuun suni dhorkama. Fetal heart rate, fetal status monitoring yeroo tan amma heart rate daa'ima gabbahu jirtu san to'achuudha. Every 15 minutes for low risk pregnancy dubartoota riskiin isaanii xiqqaa tahee daqiiqaa 15-15 fetal heart rate ilaalanii every 5 minutes for high risk pregnancy warreen ammoo high risk ta'an daqiiqaa 5-5 ilaalan. Continuous electronic monitoring is preferred. Yeroo kana magaa daqiiqaa 5-5 laaluun namatti waan ulfaatuuf meeshaadha. Fetal electronic fetal monitoring electronic monitoring is preferred at this time. Evaluate the status of liquor. Haala dhangala'aa irraa bahuu san laalta. Progress of meconium staining ni qabamuu qabu. During pelvic examination yeroo PV dhaan yeroo qubaan pelvic exam hin gootu laaluu qabdu. Labor progress evaluation haala ciniinmuun tun keessa dabru jirtu gamaa gama. Evaluate the degree of descent or station every 1 hour sa'aatii takka takkaan hanga mataa mucaadhaa kun gad deeme lafee pelvikii tana keessa hanga gad seene sa'aatii takka takkaan laala. Look for extent of caput and the degree of molding. Qubaan hanga lafeen sun wal gubbaa dabartee tuttuqaa laalu. Labor progress evaluation kana. Cover up preparation for delivery. Qophii dahumsaaf taasifamu. Yeroo ati takka da'uu deemtu qophiin taasifamtu. Notify the labor ward staff that delivery is imminent. Warra da'umsi humbar isaan laallatu beeksisu. Take the woman to the delivery room. Manatti deessu san achi geessu. Make sure all equipment for delivery and the newborn care available as a delivery room. Manatti deessu san keessa meeshaan da'umsaa barbaachisuuf kan newborn care'iidha tajaajila ijoolleen madhalatteef godhamu. Meeshaan barbaachisu akka jiru mirkaneeffachuu qabda. There should be pre-warm neonatal corner for neonatal care. Daa'ima saniif neonatal corneriin bakki daa'imni sun keessa ciisu oowwaan jiraachuu isaa mirkaneeffachuu qabda. Dabbar the attendant should namni deessisuu deemu sun. Dabbar the attendant should wash hand and wear complete personal protective equipment. Namtichi deessisuu deemu sun harka isaa dhiqatee meeshaalee eeggannaadha personal protective equipment ajaa'amu san guutuu uffachuu qabu akka gilaaviifa gaawunii apron mask cap and eye protection meeshaalee kana guutuu uffachuu qaba. Kana booda perineal care taasifamuu qaba. Perineal care jechuun naannawa qaama hormaataatii fi naannawa perineemiidhaa kana with antiseptic solutioniidhaan qulqulleessu jechuudha. Or tap wateriidhaan. Downward and away from the intrauterus. Gubbaarraa gara gadiitti akkasumas karamirraa gara away from intrauterus kara alaatti qulqulleessu jechuudha. Weep faces downward. Sagara
karaa alaatti qulqulleessu. Dubartiin akkanatti yeroo garaa adda addaa jeeqxu gubbuma kanarraa karaa gadiitti qulqulleessan jechuudha. Malee gadii olii miti. Avoid routine vaginal cleansing. Yeroo hundaa perineal care kana godhuun hin barbaachisu. Routine jechuun yeroo hundaa clean godhuun hin barbaachisu. Assistance of spontaneous delivery. Nama ofiin dhalu jiru tokko gargaarsa godhamu. Spontaneous delivery jechuun nama ofumaaf dhalu jiru tokko. Reduction of maternal trauma, prevention of fatal injury and initial support of newborn. Wanni gargaarsi ati taasiftuuf haati sun akka miidhamne, haala sanirraa miidhaan akka hin geenye, daa'ima sanirraas miidhaan akka hin geenyee fi initial support of newborn jechuun daa'ima madalatee tajaajila jalqabaa taasisuufi. Kabiraa wanni gootoo perineal protection. Hand on birth. Perineal tana eegumsa godhuufi. Akka isiin hin miidhamne. Yeroo dhalachuu jirtu san daa'imni dhoosuu waan dandeessuuf harkarra kaa'u. Hand on birth. Harka achi gubbaa keessee qabu jechuudha. Akka isiin humnaan alatti jiru taaltee hin dhoofne karaa san xiqqishoo qabuufi jechuudha. Support perineum. Perineemii kana sappoortii gootu. Perineem jechuun naannoo vajaayinaa fi anasii jidduu qaama jiru san walitti dhoofuu danda'a. Perineal guard to support perineum is recommended during childbirth. For reduction of perineal trauma and the facilitation of birth. Akka humnaatti gargaaramaa si yookaan akkasii qabdeef san humnaanii ala gabbaati jechuu ilmoo. Pirineeminis akkan tarsaanii dhoofita yeroo san. Jalqaba delivery of head. Mataa yeroo mataan dhalatu. Perform perineal support to reduce risk of perineal trauma. Yeroo mataan dhalatu san pirineemii ni qabda jenne. Pirineemii yeroo wanni qabduuf trauma irraa ittisuudhaafi to facilitate birth akka dhalatu gargaaruudhaafi. Prevent rapid delivery. Dafee akka alatti ciutu nutaallee dhorkuudhaaf. And assist extension of head. Mataan akka position isaatti deebi'u. Akka ol ju'uu fi gargaara. Check for cord around the neck. Yeroo mataan dhalatu hiddi handhuuraa morma mucaarra ni jiramu hin jiru laalta. If present, yoo hajiraatu taate disentangle it from the around. Akka morma mucaa kana nuune irraa baasuu qabdi. Or if tight, yommuu duruu qabee hudhee jiru taate clamp as the two side and cut the cord. Bakka lamatti forceps hin qabdeeti jidduun murta irraa akka nuune jechuudha. Bakka lamatti akka nama koordii muruu deemuu sanitti bakka lamatti forceps hin qabdeeti jidduu sanatti irraa murta. After delivery of the head, eega mataan gabbahee booda maal goota? Wipe the mouth and nose. Afaanii fi funyaan irraa qulqulleessita. Routine suction of oropharynx is not recommended. Afaan keessa kanatti suctionii san keessa gakkuchiiftee keessaa qulqulleessu yeroo hunda hin ajajamu. Garuu yoo hafuuraan baafanne taate garuu godhuun hin hafu. Delivery of the rest of body. Amma mataan eega dhalatee booda qaamni hafe waggaa dhalatu. After delivery of the head, allow restitution. Mataan kara tafa haadhaatti akka rooteet ta'u. Turning of the head toward one. Maternal tied with internal rotation of the shoulder. Hold on both sides of it. Mataa kana maddii lachuu qabdeeti. Maddii lachuu qabdeeti. Deliver the anterior shoulder by gently pulling the head downward. Mataa kana karaa gurraa kana lamaan qabatteeti akkana gad dhiibdee ceehuu takka baafta.
Samboda akkana gaqqabdee eegaa ceehuu takka baaftee booda ammaas ol qabdeeti ceehuu hafte san baafta. Deliver the posterior shoulder by pulling upward after delivery of anterior shoulder. Samboda eegaa ceehuu lamaan baatee support the body with both hands. Harka kee lamaaniin qaama daa'ima sanii qabdeeti. Place the baby on the maternal abdomen. Garaa haadhaarra keessa. Dry the newborn body with clean dry towel. Taawolii gogguyduu fudhatteeti mucaa san irraa gogguysita. Eega irraa gogguysiteen ishii jiituu san remove the wet towel and wrap the newborn with dry towel. Tan irraa gogguysiteen san irraa fuuteeti taawolii gogguyduudhaan martaan. San booda record the time, Apgar score and sex of body. Wanni ati galmeessitu yeroo daa'imni sun itti dhalatte, Apgar scorii yeroo sanii fi saala daa'ima sanii ni galmeessita. Inform the mother, haadhatti himta jechuudha. Daa'imni ta'e dhiira takka dhalaadhaa itti himta jechuudha. Cord clamping. Kana booda handhuura hidhuusa. Delay cord clamping for 1 to 3 minutes after delivery. Koordii tana hidhuu takkaa muruusanii xiqqishoo ni tursiifta daqiiqaa tokko hanga sadii. Or until the cord pulsation is absent. Yookaan immoo hanga koordiin tuni palsii qabdi. Ni dhaawatti hanga dhaawachuun ishii sun haftutti ni eeyita. Either of the two which came first. Kana lamaan keessaa kamtu duursaa CT'tu filata. Clamp the cord immediately in the following condition. Garuu yeroon daftee waan san hin dhiyeenyes ni jira. Yeroon daftee clamp gootee murtu. Yeroo tam preterm baby, low birth weight, ijoollee kiiloon si bakka hin ga'in, neonatal asphyxia, ijoollee ukkaamamte, RH iso immunized pregnancy, warreen RH incompatibility qaban yookaan immoo ammaas warreen HIV qaban hanga koordiin palsii dhaabduu jetteen eeyitu dafteeti clamp koordii guutu qabdee daftee murtu. Clamp the cord 4 to 5 centimeters away from the umbilicus. Handhuurarraa hidda handhuuraa kana hangam takkachi fageessitee qabda sentimeetira 4 handhuura mucaarraa. Sentimeetira 4 hanga 5 ta'uu qaba. Take cord blood if indicated. Yeroo murte san yoonii fi hidda handhuuraa san fuudhi jaamtee ajajamte cord blood yeroo san fuuta yeroo murtu san. Amma gaa stage 2 fitte management of third stage of labor eeggattu. Third stage kana definitionii isaa maali? Sadarkaa sadaffaa kan jennuun it is time interval between delivery of the fetus up to expulsion of placenta. Eega mucaan dhalatee irraa kaasee hanga hubbaatiin baatutti. Hanga hubbaatiinis jala baatutti yeroon achiduu jirtu kun third stage jedhama. Active management of third stage of labor jira. Jalqaba third stage kanarra dubartoota jiruuf manaajimentiin jalqaba godhamtu. It is administration of uterotonic agent. Preferentially oxytocin. Uterotonic agent jechuun dawaalee uterasiin kun sirriitti kakottoonfatu taasisan dawaalee san kennuudhaaf. Followed by controlled cord traction. Controlled cord traction jechuun hidda handhuuraa kagatafe san olii fi gaqqabdee cord traction jechuun olii qabaa gad harkisuudhaan wajjin. End uterine massage akkasumas uterasii kana sukkuumuu after delivery of placenta. Eega placentaan bahee booda ammaas kan uterasii kana sukkuumtu.
isa kanaatu active management of third stage labor jaama walitti dawaa kennuu fi core retraction godhuu fi uterine massage kan sadiin kanaan walitti. Who should get active management of third stage labor? Eenyutu arkachuu qaba sadar managementii kan? Every woman who came for delivery to the health care facility must. Dubartoonni dahumsaaf dhaabbilee fayyaa dhufan hundinuu arkachuu qaban. It is standard management of third stage labor. Dubartoota sadarkaa sadaffaarra gahan kanaaf standard managementiin isa kana. Maali faayidaansaa? Faayidaansaa duration of third stage of labor will be short. Yeroo kana gabaabsa. Takka. Kalammaffaadhaa less maternal blood loss. Haadha sanirraa dhiinii hedduun akka hin yaane godhu. Lama. Sadaffaadhaa less need for oxytocin in postpartum. Eega deessee booda dubartiin oxytocinii kan barbaanne taasisa. Yeroo sani kennuufiin. Sadii. Inni afuraffaadhaa less anemia in postpartum. Dhiinii heddumminaan irraa yaa'ee hanqina dhiigaa keessa kan mudanne taasisa. Bu'aan isaa kana. Drug used for active management of third stage labor dawaalee yeroo kana itti fayyadamnu oxytocin is preferred drug. Dawaan filatamaan oxytocinidha. And it is first line drug for PPH caused by uterine atony. Kottoonfachuu dhabuu gadaameessaarraa dhiiga dhala booda dhufu sanillee itti wal'aanuudhaaf dawaan filatamaan isa kana. Second line drugiin ergoometiriinis second line drug for PPH postpartum hemorrhage jechuun dhiiga dhala booda. Zoo associated with more serious adverse event. Kun ammoo garuu more serious effectii qaba. Side effectii hamaa qaba. Kabiraa misoprostol dawaalee yeroo kana fayyadamnu keessaa tokko. Has the advantage that is cheap and stable as room temperature. Inni kun rakkisaasi akkasumas temperature dandamachuu danda'a. Akka jaraa oksitoosiiniitii fi ergoometiriinii kanaa miti. Isaan kun ammoo firiija malee hin ta'an. It can be distributed through community based distribution system. Inni kun misoprostol kun wanna hunda keessa jiraachuu danda'a. Kellaa hunda jiraachuu danda'a inni kun. Use of uterotonic agent. Dawaalee kana maaliif fayyadamna? Within 1 minute of delivery of the baby. Daqiiqaa tokko keessatti eega daa'imni takka dhalatte. Haati takka eega deeyse daqiiqaa tokko keessatti palpate the abdomen to rule out presence of additional fetus. Garaa qaqqabachuu qabda. Daa'imni biraa takka ulfii biraa keessa ni hafe muunafne. And give eega qaqqabattee booda give oxytocin 10 unit IM. IM miidhaan yuunitii 10 kennitaafi. Daqiiqaa tokko keessatti. Amma dhaltee daqiiquma tokko keessatti garaa qaqqabattee daa'imni biraan hafneemi kennitaafi. Oxytocin is preferred over other uterotonic drug. Oxytociniin kun dawaalee kaanirra filatama. Sababni isaa maali? It is effective 2 to 3 minutes after injection. Eega dirte daqiiqaa 2-3 keessatti bu'aa waan buusuuf. Akkasumas has minimal side effect waan qabuuf. Side effect isaa xiqqaa waan ta'eef akkasumas can be used in all women. Dubartoonni hundi fudhachuu waan danda'aniif. If oxytocin is not available, yoo kan jiraanne ta'ee oxytociniin other uterotonic can be used. Dawaalee biraa bakka buufna. Dawaa gadaameessa kana humnatti godhan. Such as ergoometiriin. Ergoometiriiniin miligiraama duwwaa tuqaa 2 AM'dhaan yookaan immoo saayinoometiriin ampuulii takka AM'dhaan yookaan immoo misoprostoolii maayikiroogiraama 400-600 oraaliidhaan. Inni biraa controlled cord traction and uterine massage. Uterinii kana gadaameessa kana susukkuumuu. Immediately massage the fundus of uterus until uterus is well contracted. Hanga gadaameessi kun
sirri kottoonfatutti yeruma sanitti sokkuumuun barbaachisaadha. Fandasii kana, fandasii gadaamiisaa kana. Palpate for contracted uterus every 15 minutes. Daqiiqaa 15:15 kottoonfatamuun kottoonfannee gadaamiisaa kana qaqqabattee ilaaluu qabda. And repeat uterine massage as needed during the first 2 hours of postpartum period. Yeroo jalqaba sa'aatii 2 jalqabaa sani sukkuumuu gadaamiisaa kana akka barbaachisummaa isaatti itti deddeebi'uu qabda. Ensure that the uterus do not become relaxed or soft after you stop uterine massage. Eega shukkuumuu ati dhaabdee booda yeroo sanitti akkas jala laaffan mirkaneeffachuu qabda. Yeroo ati shukkuumtu san jabaatee boodammaas ogaa ati dhiifte akka laafa relaxed kan taane akka laafaan taane mirkaneeffachuu qabda. Examination of placenta for absence of any lobe. Amma gaafatti aanu hobbaatiin tun kuta kutaa qabdi, loobii qabdi. Loobiin tun keessatti hafte moo hin hafnee qorachuudhaan makatti aanu. Examination of placenta for absence of any lobe, membrane for completeness. Guutuudha moo guutuu mitii. And the cord vessel. Koordiin tun hidda dhiigaa san guutuu qabdi moo guutuu hin qabdu. Normaalii hangam takka qabaachuu qabdi? 2 arteries and 1 vein. Arterii abbaa 2 fi veinii 1 waliigala hidda abbaa 3 jiraachuu qaba. Kanan ilaalta ijaan koordiirra. Examination of genitalia for laceration. Ni dhoote moo hin dhoone genital area kana ijaan laafta. Babbaqaqaa ni qabdi moo hin qabdu? Repair of episiotomy and laceration if any. Yoo ka jiraatu taate, baqaqaan sun yoo ka jiraatu taate hodhuu qabda. Takka ammoo yoo episiotomiin ka dalagameef jiraatu taate, episiotomii jechuun fuuldura jiran ilaalla nuti muruudha. Isiisan yoo ka jiraatu taate hodhuu. Transfer of the parturant. Transfer godhuudha. Discarding and disinfecting equipment. Waan silaa ganna qabuu qabu ganna hidhee meeshaa disinfect solushinii keessee bakka deebisu. Types of delivery ilaallagaa akkaataatti dahan gosoota da'umsaa. Forceps delivery jira. Forceps delivery jechuun forceps hin qabanii dhalchiisuu jechuudha. Forceps delivery means you facilitating birth of baby head by providing traction and rotation with the aid of obstetric force. Forceps da'umsaatiin qabanii harkisuudhaan akkasumas keessatti shir akka jettu akka keessa garagaltu gargaaru. When it is impossible for mother to complete delivery by her own effort, dandeettiitiin dahuu kan dandeenye yeroo ta'anii yeroo dubartiin sun ilmoo san gabbaasuu kan dandeenye taate forceps hin qabanii gargaaranii fi wajji harkisanii. Forceps delivery are classified by the level of aid as the time of forceps were applied. Forceps delivery kun qoodameessa qaba. Forceps hin harkisanii deessisuun kun hanga mataa qabeessanii fi yeroo irra ture sanirra hundooyineeti high cavity, mid cavity or low cavity jaaniin gara olii kana qabu, walakkaan qabuu fi wooma xiqqoo qabu jaaniin. Low cavity kan jaaniin or outlet forceps application are done when fetal head is visible on perineum. Yeroo mataan mucaadhaa perineumii kanatti alatti as bahee mul'ate yoo qaban. Yeroo san low cavity jaaniin. Mid cavity or mid forceps application in for those in which head is at the level of ischial spine and engaged. Mataan mucaa lafee tana keessa gasseene garuu hin mul'anne achi jidduu walakkaa san ka jiru lafee tana keessa gasseene gaddabruu dide qabanii harkisan.
high cavity kan jaaniin ammoo high forceps application are those in which forceps are applied through the cervix before the head is engaged in the bony pelvis. Osoo lafee san keessa mataan mucaa gadi hin seenin, osoo lafee pelvikiitii ol jiruuti forceepsumaan qabanii harkisuu jechuudha. Prerequisite of forceps delivery. Amma gaa forceps kanaan qabanii dhalchiisuudhaaf wantoonni guutamuu qaban maali? Dura. The fetal head must be engaged in maternal pelvis. Sarviksiin guututti ballattee mataan mucaadhaa lafee pelvikiidhaa tana tuquu qaba. Keessa mataansaa gaseenuu qaba. The cervix must be fully dilated. Sentimeetira 10 san ballachuu qabdi sarviksiin. Membrane should be ruptured. Membraneen bishaan garbaasuun dhoohuu qaba. The bladder and the bowel should not be distended. Bladderiidhaa fi bowliinis karaa fincaaniitii fi sagaraatiis guutamuu qabu. To avoid trauma. Yoo kun kaguutame taate miidhaan dhufuu dandeessi. Positive identification of presentation and position. Sirriitti karaa gaxaanu kanaa fi presenting party jechuun karaa dura gaddeemu kana mataadhamu miilaan dhufe sirriitti dabaafamuu qaba. Positioning isiin sun itti teessuulleen adda bahuu qaba. Absence of cephalopelvic disproportion. Cephalopelvic disproportion jechuun mataan mucaatii fi pelvikiin haadhaa walgituu jechuudha. Isiin sun walgituu qabdi. Yookiin kan yoo mataan mucaarraa guddaa tahee pelvikiin xiqqoo taate harkiftuus hin baatu. Sacral or pelvic outlet abnormality jiraachuu hin qabu. Karaan mucaan keessaan bahu kun lafeen pelvikii haadhaa suni abnormality qabaachuu hin qabdu. Adequate anesthesia must be used. Hadochaa sirriitti itti godhamuu qabu. Waan hedduu dhukkubu. Indication of forceps delivery. Haati takka forceps kanaan dahuudhaaf maali? Maaltuutu akka forceps'dhaan dhaltu ishii taasisa? Prolonged second stage of labor. Eega sadarkaa lammaffaarra geesse yoo har'a turtu taate ciniinmuuntu. Non reassuring fetal heart rate pattern. Haalli dhawannaa onnee mucaadhaa suni kan hin beekamne yoo taate. Too short second stage in eclampsia. Dubartoota eclampsia qaban. Eclampsia jechuun gaggaba. Eclampsia warreen qabaniif yeroo second stage san gabaabsuudhaaf. Ka biraa significant cardiac or pulmonary disease warreen rakkoo onneetii fi sumbaa qaban akkasumas glaucoma warreen qaban dhukkuba glaucoma dha. Cerebro is vascular disease glaucoma kan ijaati. Cerebro vascular disease stroke fa warreen qaban. Central nervous system aneurysm dhiphachuu hidda dhiigaa sammuutti deemu faayoo jiraati. Cord prolapse in second stage yoonii fi hiddi hobbaatiidhaa kun hiddi handhuraa kun dura bahe. Where vaginal delivery is delivered to be faster than caesarean section. Vaginaadhaan dhaluudhaatiitu baqeeffamuurra saffisaan lubbuu daa'imaa kana baraara jedhamee yoo ka'ama namu taate handhurtii mucaa dura baatee jechuudha. After coming head in bridge presentation. Yooniif bridge presentation ifa taatu taate yoo hudduudhaan ka dhuftu taate daa'imni sun. And mental anterior face presentation fuulaa yoo ka dhuftu taate fuulaa fi areeda kanaan akkatti ka dhuftu yoo taate areedni yoo dura bahe yeroo kana forceps delivery'n ajajama jechuudha. Magaa forceepsiin kun forceepsii yeroonif asii wali qabdu achiinis wali godhata jechuudha. Akkanatti adda banteeti keessa keessee mataa mucaadhaa
naannawa gurraa kana achiin qabdee harkifta jechuudha. Failed forceps. Forcepsiidhaan dadhabuu. Akkamitti forcepsiin kun akkamitti dadhabaa? Locking of forceps is difficult. Yoo forcepsii kana hoggaa walitti locking godha jettu, walitti hin qollofa hoggaa jettu, yooniif qollofuu dadhabdi, qollofamuu didi. Fatal head does not descend with each pull. Yoggaa harkiftu, yoo mataan mucaadhaa ka gaddeemuu didu yoo taate. Fetus is undelivered after 3 pull. Yeroo sadii harkiftee, yooniif mucaan kun dhalachuu didi. Or after 30 minutes. Yookaan immoo daqiiqaa 30 booda yoo dhalachuu didu taate, failed forceps jedhanii. Forceps kanaan dhalchiisuun hin danda'amne jechuudha. Kan biraa vacuum delivery. Vacuum jechuun egaa meeshaa vacuum extensor jedhanii akkanumatti fitti as tuutu, tuutee fitti as harkisu, saniin qabanii harkisudha. It is assisting instrumental vaginal delivery meeshaadhaan dhalchiisuu. Vacuumiin kun keessi isaa banaadha. Akkan qabee fitti as tuutee harkisee habaasu jechuudha. It is main component are suction cap qaba. Kubbaayyaa fitti tuutu qaba. Metaalik or pilaastik irraa kan tolfame takka sibiila pilaastikaati. Vacuum pump qaba and traction device waan qabanii harkisanii fi pump ofirraa qaba. Indikeeshiniin isa kanaa maali? Namoota akkamii isa kanaan dhalchiisan? Prolonged second stage warra sadarkaa lammaffaa irraa eega ga'e irra ture. Non reassuring fatal heart rate pattern. Haalli dhawannaa onnee mucaadhaa yoonii fi kan nama yaachisu taate. Too short and second stage akkuma haree buusan akkuma forceps deliveryti. Yeroo sadarkaa lammaffaa irra geessee kana xiqqeessuudhaaf warreen gaggaba qabu, warreen rakkoo onneetii fi sombaa fa'aa qabu, warreen gilaakoomaa qabu, cerebral vascular disease warreen qabu. Akkasumas cord prolapse warreen qaban second stage irraa eegani. Where vaginal delivery is faster than cesarean section. Vacuum delivery dha forceps delivery indication isaa wal fakkaatadha. Vacuum delivery jechuun gaa akkanatti waan suuraa tana laale wanni mataa mucaarra jiraa sun fitti tuutti. San booda eega sirrii qabsiisanii qabanii harkisanii. Wanni guutamuu qabu maali? Ulaagaan prerequisite for vacuum delivery meeshaa kana fayyadamuudhaaf vertex presentation ta'uu qaba. Walakkaa mataatiin dhufuu qaba mucaan kun vertexiidhaan. Fully dilated cervix. Cervixiin guutuu guutuu bal'achuu qabdi. Engaged head station at zero. Engagementiin isaa sadarkaa zeroo irra ta'uu qaba. Below or not more than 2.5 above symphysis pubis. Lafee symphysis pubisii kana lama shanaffaadhaa ol ta'uu qabu. Sirri gaseenuu qaba jechuun mataa mucaa lafee tana keessa. Raabchard membereeniin dhohuu qaba. Gestational aging mucaa kanaa 7-34 ichii ol ta'uu qaba. Adequate pelvis. Pelvikiin kun gayaa mucaa kana baasuudhaaf gayaa ta'uu qaba. No contraindication to vaginal delivery. Jalaan dhaluudhaaf wanni isa kana dhoorka jiraachuun qabdu. Ulaagaa tana guute vacuum delivery fayyadamne. Akkamitti apply goona? Akkami qabnee baafnaan applikeeshiniin isaa qabu? Identify flexion point. Bakka harkifnuun adda baafachuu qabna. Apply appropriate size of cap. Cappiin kun hamma mucaa saniif gahu ta'uu qaba. That can fit near to occiput. Bakka walakkaa sammuu tana sirritti ha sirritti haguugee qabu ta'uu qaba. The age of cap should be at about 1 cm anterior to posterior frontal. Qarqarri isaa eessa ta'uu qaba? Frontal kanarraa
tokko achi fagaachuu qaba. Seentimeetira tokko anteriorii kanarra. Ka posteriorii sanirraa seentimeetira tokko gamana fagaatee walakkaa tana qabuu qaba jechuudha. Bakka fontaaneeliidhaa ta'uu qabu. The center of cap should be at about 3 cm anterior to posterior fontanel and 6 cm to anterior fontanel. Isa duubaarra isa posteriorii irraa seentimeetira sadii as fagaachuu qaba. Isa fuula duraa kanarraa seentimeetira 6 gamana as fagaachuu qaba. Walakkaa tanarra ta'uu qaba jechuudha. Bakka fontaaneliin hin jirre sana. And on sagittal suture ta'uu qaba. Sagittal suture jechuun suture walakkaa tanarra akkana deemtu kana asirra ta'uu qaba jechuudha. Walakkaa san qabdee harkiftaani. Vacuum creation. Akkamitti banaa san tolchan? Waan qabaasan. Create vacuum of 0.2 kilogram per centimeter square. Pressure ati gootu 200 millimeter mercury ta'uu qaba pireejariin ati irra gootu. Negative pressure. Check that maternal tissue is not entrapped. Yeroo pireejarii itti gootu san, yeroo harkisuu fi deemtu san, yeroo xuuxxuun san, tishuun takka qaamni haadhaa wajjin qabamee kan jirre mirkaneeffachuu qabda. Gradually increase the vacuum. San booda xiqqoo xiqqoon pireejarii itti dabalaa deemta. Approximately millimeter mercury 600 ol siisaa. Pireejara saasan. Recheck the application that maternal tissues not interrupted. Yeroo pireejara itti dabaltu hunda tishuun haadhaa qaamni haadhaa wajjin akka qabamee harkifamutti hin jirre ilaaluu qabda. Tiraakshii yeroo gootu downward, forward, upward. Jalqaba gad harkiftee fuulduratti harkiftee ol harkifta. Akkasitti baasa. Yeroo akkamii vaakiyuumiin kun dadhabee jedhama. The head does not advance with each pull. Yeroo harkiftu mataayyuu as deemuu didi. Fetus is undelivered after 3 pull. Yeroo sadii wal faana harkiftee yoo hamma dhalachuu diddu taate. Fetus is not delivered within 30 minutes. Deegaa 30 keessatti yoo dhalachuu baatte. The cap that is applied appropriately and pulled in proper direction with maximum negative pressure is slip off the head twice. Saayizii kaappii isa yeroo keessu sirri keessee yeroo harkiftullee daayireekshinii sirriitiin harkiftee kallattii sirriitti harkiftee yeroo lama yoo hamataa gadhiisee irraa bahu taate vaakiyuumiin kun fail godhe jedhama. If vacuum delivery is fail yoonii fi kanaan kadhalchiisuu hin dandeenye taate the fetus should be delivered by cesarean section. Malli kanarraa fe'uli baqaisuu qofa. Ka biraa versiin jedhama. Versiin jechuun jijjiiruu jechuudha. The manipulation of fetus to obtain more favorable presentation of baby. Keessatti shir godhuu jechuun maquun versiin jechuun. Poozishinii duraan ilmoon itti teessurra poozishinii si mijjatutti jijjiiruu jechuudha. For example from bridge to vertex. Ishee duraan karaa hudduu kanaan dhufte shir gootee mata deebisuu jechuudha. Types of versioniin gosoonni keessa naanneessuudhaa kuni external versioniidhaa fi internal versioniidhaa jira. External jechuun karaa alaattiin shir godhuun kuni used to change presentation into cephalic matatti akka deebitu godhuu matumaan akka dhuftu godhuu. Ala kanaan qabdee shir godhuun. Internal versioniin keessatti shir godhuun kun used to make presentation into bridge and extract baby. Ishii duraan miila faan dhufte presentationii kana karaa hudduutti akka deebitu gootee akkasumas akka qabamtu akka adda banamtu godhuu jechuudha. Kun egaa versiiniin kun profeeshinii barbaada.
internal version kan jaamu kun keessatti shirkoduun kun it is direct manipulation of fetus inside uterus gadaameessa keessatti positionii daa'imaa san jijjiiru. It is usually done to convert malpresentation of secondary. Kun amma lakkuu lammaffaadha takka dhalattee ta lammaffaadha sun yookaan kara hudduutiin dhuftu taate shir gootee uterusuma keessatti mata deeffachuudhaaf. Externaaliin ammoo kan eega gabbaate alatti shir gootu kun turning fetus from breech to cephalic ishii kara hudduutiin dhufte kana akka mataadhaan gad deebitee dhuftu godhu. After 34 weeks and before 37. Kun amma eega 7:34 taate osuman dhalannee beeku external kan jiru kun osoon dhalannee hoggaa qabattee ilaaltu haadha san hoggaa keessa qaqqabattee ilaaltu karaa mucaan itti dhufe biriichiidhaa gaxaanee jira ilmoon tun dhalachuu geesse. Kanaafuu garumasii kana gubbaatti qabdee shir gooteeti mataa gaggara galchitee itti dhiifta. Kuni after 34 and before 37 ta'uu qaba. Kan internaaliidhaa ammoo eega takka dhalattee kan lammaffaa akkas guutu. External versionii kan jenne sun kan osoo ilmoon garaa keessa jirtu garaa keessa shir gootee dhiiftu sun rakkoon inni fiduu danda'u maali? Danger of external versionii waa shani. Tokko separation of placenta. Placentaan dhaaba gadaameessaa sanirra buqqa'u fa'aa danda'a. Taakka. Kabira rapture of membrane bishaan garbaa dhoohuu fa'aa danda'an. Onset of premature labor osoo yeroo hin geenye ciniimmuu fa'aan eegaluu dandeessi. Noting of umbilical cord hiddi handhuraa guduunfamuu danda'a. Rapture of uterusiin dhoohuu danda'a gadaameessummaan sun balaan inni fidu kana. Kanaafuu warreen professionii qabu qofaa dalagahan. Contraindication for external version warreen keessatti taa'umsa ilmoodhaan jijjiirre hoo tokko antipartum hemorrhagii warreen qabu warreen dhiiga dhala duraa qaban warreen jalaa dhiigni yaa'e kan jaasan kabiraa Rh negatif maazarii haadha Rh negatifii taate previous cesarean section warreen kanaan dura baqaifamee dhale uterusiin dhoohuu waan danda'u. Kabira hydrocephalus warreen daa'imni isaanii bishaan mataa guutan hydrocephalus hypertensionii warreen qabu warreen dhiibbaan dhiigaatti jirtu yookaan immoo pre-eclampsia warreen qaban premature labor warreen osoo yeroon hin gahin ciniimmuun itti haate. Multiple pregnancy warreen lakkuufaa garaa qaban warreen kana external version dhoorkaadha. Kabira assisting destructive delivery amma gaatumta lubbuun dhalachuu tan barbaanne taballeessuudhaati matu. Destructive delivery jechuun ilmuma san keessaa baasuudha amma haadha san keessaa. Destructive vaginal operation or delivery are procedure undertaken to reduce bulk of dead fetus amma haadha ilmoo gara duute san keessa baasuu santu destructive jaa ilmoo duute san in obstructing labor to facilitate delivery akka baatu godhu. The main advantage of this operation is faayidaan ilmoo tana ciranii keessaa baasaniif operation jaluma kanaan prevention of cesarean delivery akka garaan baqaifamne dhoorkuudhaa fi dissemination of infection associated with obstructed and neglected labor ciniimmuu gabbahuuditti ciniimmuu danqamte ta'uudhamte san yookaan immoo dhukkuba sababa kanaan irraanfatame amma ilmoon gara duuteeti. Takka garatti hortortee takka garatti infekshinii nuuseen
ishii san ittisuudhaa fi sababni distraktiiv deliverii godhaniif. Also prevent maternal trauma if vaginal delivery is undertaken without distraktiiv operation. Yoonii fi ilmoon tun kan takka mataan irraan buqqa'anii kan takka harkarraan murre akkanuma akka dhalattu taate haadharra balaan cimtuu kan gahuu dandeessu yoo taate san ittisuudhaaf. Amma gaamee taayipii isaa ilaallu. Types of distractive vaginal operation. Are used on depending on cause of obstructive labor. Warren chinimunga ilmunga bahuditti. Bahuditti keisatti duute. Sanirratti hunduineeti. Gosa sanirratti hunduine distractive operation igun. Gosa saa keisaa tokko keraaniyootoomii jaaniin. Kaan keraaniyoosenteesis jaaniin. Kaan dikaapiteeshin, evaasireeshin ende kilaadiyootoomii. Isaa hunda tokko tokko laalla. Hiikkaasaa. Keraaniyootoomii jechuun toomii jechuun irraa muruu jechuun. Perforeeshin jechuun. Keraaniyoo jechuun mataa jechuun. In keraaniyootoomii, the head of dead fetus is perforated to urateeti mataan mucaasanii evacuate brain tissue sammuu mucaadhaa keessaa baasanii and decrease its size saayizii mataa mucaasan gatti dhiisanii to effect extraction of fetus akkasi keessaa baasan. Craniotomy jaanii mataa uruu jechuudha. Mataa mucaa kana uranii sammuu keessaa baasanii achi booda mataa mucaa xiqqaate akkasi keessaa baasan. Eenyuuf namoonni wanni hunda lagamtuuf nama akkami? Warreen obstiraaktiin leebarii qaban. Wiis diid fetas warreen ciniimmoon irra turtee ilmoon gara duutee sababni ilmoon itti duute sun seefaalik pirezenteeshin wiis seefaaloo pelvik dispiroopershin mataan mucaatii fi saayiziin pelvikii haadhaa walgituu diddee achi keessatti mucaan ka duudha. Yookaan immoo biroo pirezenteeshiniif takkaa nyaaraan dhufee takkaa fuulaan dhufee osoo taa'uu kan mucaan du'e. Kabiraa intiraappiid aftar kaamingi heed ka hudhame eega mataan gad dhufee achii booda gad bahuu didee as keessatti lafeen qabdi mataa kana. Oliis hin deebi'u gadiis hin bahu intiraappii ta'e. Kanammoo furmaanni jiru maali? Uru kiraaniyootoomii. Kabiraa keraaniyooseenteesis. Keraaniyooseenteesis jechuun keessaa yaasuu jechuudha. Warra akkami warreen haayidiroosefaalas qabu warra bishaan mataa guutan. Iskuul paankichar mataa kana uraniiti. Kareefummaa bireenii keessaa guuran kanammoo ni uran. Is performed in case of haayidiroosefaalas to drain cerebro spinal fluid to achieve vaginal delivery. Akka dhaltu taasisuudhaaf mataa san keessaa bishaan heddummaati san keessaa yaasaniiti. Yeroo bishaan sun keessaa yaan to deliver hydrocephalic head through uterine incision as a time of cesarean section. Yookaan immoo yeroo cesarean sectionii godhan yeroo baqaysan akka keessaa bahuuf. Craniosynthesis fi craniotomy garaagarummaa isaa kun inuma uranii bishaan san keessaa jira. Hedduu yookaan kunis kabiraa decapitation jedhaniin. Decapitation jechuun akkami? Severing fetal head of dead fetus after obstructed labor by delivery of trunk and decapitated head separated through barzikana. Akkam godhanii mataa mucaa du'ee kana irraa muran. Decapitation jechuun. Heedi sapparee suruu barzii kaanaaf mataa irraa muraniiti qaama kaanis kophaa baasan. Delivery of trunk laal. Eega mataa irraa muranii booda followed by delivery of trunk. Isa santu decapitation jedha. Muranii baasan jechuun mataas irraa muranii baasaniiti. Kabira indikeeshiniin isa kanaa. Namoonni kana godhan
obstructing labor with dead fetus. Laboring kuni karaa cufamteeti ilmoon duute in neglected shoulder presentation. Shoulderiidhaan dhufe mucaan ceequudhaan dhufeeti osoo ceequudhaan dhufee taa'uu du'e. Kanaafuu mataan gamana deebi'uu didi mataa kanarraa muran. Kan biraa evisceration jedhaniin. Evisceration removal of thoracic kana muru or abdominal content. Waan garaa kanaaf qoma tanaaf garaa kana keessa waan jiraa keessaa yaasanii fixaniiti fottoqqee hafte keessaa harkisanii baasan. Kunimmoo mucaan isaan dhufe indikeeshiniin isaa fetal malformeeshinii fa'aa jiramma warreen akkana godhan kan. Warreen meeshaa garaatii fi qomaatii kana fa'aa keessaa guuranii baasan kan. Indikeeshin neglected shoulder presentation mucaan ceequudhaan dhufeeti achi du'ee and neck is not accessible for decapitation. Mormin dhiyaatu irraa muruudhaaf. Amma silaa mormaa qabamee jiru san baasanii hin dhiyaatu. Eessaa dhiyaata? Qoma kana fa'a dhiyaata. Qomaa fi garaa kana fa'a. Kan biraa fetal malformeeshinii fa'a warreen ta'e. Fetal ascites warreen fetasiin kun. Fetasii kana ilmoo garaan guddate monster or distended bladder takka bladderii kanaa guddate yookaan immoo hydronephrosis takka qalee bishaan fuudhee qaamni kun guddate. Evisceration jedhanii. Katti aanu kiloodotoomii. Kiloodotoomiin it is used to reduce bulk of shoulder girdle of dead fetus. By cutting one or both clavicles. Clavicle kana muruudhaani. Clavicle lafee clavicle dhaan takka yoo haalachuu muruudhaani shoulder jildirii kana irraa kuchiisan. Harka irraa jiran jechuudha. Harka. It is indicated in shoulder dystocia. Kanammaa warreen harki dura bahe. Harki tokko keessatti hafee harki qabame. Shoulder dystocia warreen ta'e. Isaanii harka kanarraa muran. Yoo harki kun tokkichi kun murame qabame tokkicha kana muranii baasan. Yoo halachuu qabamu taate lachuu muran. Complication of distractive operation. Amma keessa ciranii baasuun tuni rakkoon inni fiduu danda'u maali? Tokkoffaa trauma of tuberzikaanaal including vaginaal fistulaatti fiduu danda'a. Karaa kana miidhee. Rektoo vaginaal fistula. Rektamiidhaa fi vaginaa kana walitti dhoosuu danda'an. Postpartum hemorrhage. Dhiinni dhala boodaa itti dhufuu danda'a. Duutuu atonic uterus or genital trauma. Miidhamuu karaa sanirraa takka ammoo uterusiin kun tooniin isaa walitti qaachuu dhabuurra. Shock duutuu hemorrhage or sepsis. Shockii ta'uu danda'a namni sun. Sababa diinii garmalirraa eegu takka ammoo sababa baakteeriyaan seeniif.